Jalaa Jalaa rafte. ba'uun barbaadu jennaarra. Jalaa rafte. Ba'uun fedhu ani isii keessa ba'uun fedhu ani isii beektani qabee jira. Qabee jira. Akkasiin qabeenya hin godhanne barbaada. Amma si malee ka dhokateera namichi isa malee dhagee gurbaa. Intala tana isa gurub intalattii siirii tana jaartii siirii tana isa malee ta biraa jiraa keessa. Siirii miti. Siirii miti. Sunillee kama jaalate itti daggame. Daggame sun miskiin. Ka biraallee itti daggame. Sun asii miti. Sun asirraa miti bar. Eessatti? Sunillee Itoophiyaa keessa. Itoophiyaa keessa. Sunillee Inni illee fotomaan itti daggame. itti hin daggamne. Warra waa murutti qamaasise. Warra waa qamoo san. Seera. Eshi si geegeesse isa dubbisa. Ashaadaa qaban ashaadoo. Eshi. Ashhadu An laa ilaaha illallah. An laa ilaaha illallah. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أحد ربيت. أهدي ربيتي. Diggimtii itti daggame san. Digimtii itti daggame san. Irraa hiika. Irraa hiika. Fotoo awwaalee san illee hin baasa. Fotoo awwaale sanillee hin baasa. Yoo hiikuu baadhe. Yoo hiikuu baadhe. Yoo baasuu baadhe. Yoo baasuu baadhe. Rabbi dhibee kaansariitiin na haa dabarsu. Rabbi dhibee kaansariitiin na haa dabarsu. Amma achi intala tana dabirallee itti haaromsee diggimtii ittiin godhu. Amma achi intala tana ka biraallee haaromsee digimtii ittiin godhu. Yoo itti godhe kaansariin mataa na haa qolu. Yoo itti godhe kaansariin mataa na haa qolu. Takbiiraa gisa 7 jedhi yoom baafta fotoo san? Fotoo awwaalcha yoom baafta? Torbuma kana keessa dhaqeen baasa. Laa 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 torben ba sirraa fagoo bakkee itti awwaalte. Amma na biraa fagaateera. Guyyaa 2 qofa sii kenna. Guyyaa 2. Okay? Haa ta'uu baa. Isheedha. Ahadi rabbiitii guyyaa 2 keessatti baasa jedhe. Ahadii rabbiitiin baasa. Hin Guyyaa 2 baasa. keessatti baasa jedhe. Guyyaa 2 keessatti hin baasa. Haga sanii intalli tuni fayyiti jedhe. Haga saniif isii gadhiisa. Takbiiraa gisee 7 jedhiitii ka itti qama isa waamna. Allahu akbar gisee 7. Allahu akbar. 1. Allahu akbar. 2. Allahu akbar. 3. Allahu akbar. 4. Allahu akbar. 5. Allahu akbar. 6. Allahu akbar. 7. Gatti kame. Kootu gatti kame sun. Gurbaa. Itti qamatani. Eh? Eh? Itti qamaa shiftee gurbaa. Dubbadhu keessa. Yalla. Bishaan qoraatti dhagaa akka jallifne jiru. Dhagaatti. Dubbadhu. Yalla. Ati kami keessa? Kami keessaati? Bakka. Uff baante. Uff baante. Eshi, kami keessaati? Tasiirii san immoo kan itti qameessan? Ha? Dafi dafi dafi. Ijoollee koppiilinkii godha. Tap tap godha. Aya. Kami keessa? Ishi bakka bakka bakka. Dhiisaa bakka eega jedhe. Eegeen dubbattee dhiisa. Eshi. Kami ati keessa? Laafee jira. Laafee laafee. Okay okay. Eenyum maqaa kee himatiniiti ati ta siiriiti moo ta itti daggamte ka itti qamaatan san? Tasiiriiti. Okay, tasiiriiti. Gubata. Ishi. Hidda keessa gubaara. Kabilallee maa sobdaati? Na jaartiin nana dullatti maa sobdaati? Kunoo gurbaan diggimtii itti godhe suni budaan hin jiru hin jenne. Siimu isa sobe. Ha? Siimu isa sobe jedha. Budaa miti bare. Ha? Anumatu buda allee. Ah. Okay, gurbaan akkanaan jedhe ka birallee hin jiraa ka kam itti qamee itti daggame ka birallee hin jiraa naan jedhe. Ee. Ka jaalate malee anaa miti. Beeke isallee as kenniiti si boodara si geegessa. Ka jaalate sana as naa kenni. Ka jaalatee itti daggamee itti qame isan dafi dafi isaatiin gubini Na dhiisita. Dafi. Na dhiisita. Qaama keessa ol gubaara na dhiisi. Dafii siin jedhe dafii hin garafamta dafi. Jilba bitaa keessa qabee na gubaara na Sa'aatiin dhiisi. Ajjeesin sa'aatiin Na ajjeesin gubeera. Sa'aatiin ajjeesin. Allah ya Allah dafi. Anin ba. Nagattee ruftee anin ba rakkoo qabu. Ah, tamam. Ati kan itti qameessani? Eh. Yoom itti qamaate? Agatti game. Ah, Waggaa. Ah? Waggaa jal'ee agasiin na kaadde. Nama meeqan itti qamaatan? Nama ja'an jirra. Nama jahan teettanii itti qamaatan. Eh. Maal fa'aa jettan gaaf sammee? Qabee haa qabamtu jenna tana. Qabee haa qabamtu jettan. Akkan isii jaaladhee qabame siin isaa qabamtu jenne. Qaaluun isi keessa jirti? Ee, namichi tokkochi waa morallee Meeshi. Isa sanii waamnee itti qamaasifne inni gaara gala. Halkan itti qamaa bultan? Itti waamee itti qamaasise. Halkan itti qamaa bultan? Ee, birrii 3,500 fixe guyyaa si qamaasisu. Jimaatti bitte 3,500. Ee. Meeshi. Maal lafa keettan? Fotoo ishee lafa keettan moo maal lafa keettee itti qamaatan moo maqama isiit irratti? Otoo ishee Ha? Otoo irree ergitee hin qabu. Eega biyya Eeshi. alaatii sagalee ishii dhaga'ee hin jiru. Eeshi. Sagalee ishiillee hin dhageenye. Akka sagalee hin dhageenye obboleessa lakkoofsa kadheellee na dhooggate. Gubadhee isallee kadhee yeroo an kadhu obboleessa isa hin kennu lakkoofsa obboleettii tiyyaa jaha na dhoowwate. Gubadhee karooba fuudhuun dhabe. Fotoo lafa keettee eega itti qamaatan? Fotoo isiiti miti, fotoo isii hin agarranne. Okay. Fotoo argadheetiin ajjeesisiisa malee akka gubadheef dhiisuu hin barbaadu. Tamaam, amma akki gootan. Isin jahanuu qaalichisan maqaa isin waamee odoo isin salphisin isin jahanuu akka itti qamaatanii akka itti daggamtaniin irraa kaasa diggimti. Daf! Sa'a tana keessa. Isheen kasa. Yaalaa dafa! Daf! Kafarta yoo karaa rabbicha irraa baate. Amma fuudheera bor dagadhe. Okay. Kanaafuu si malee keetti qama'e kana. Yaallah. Shahaada qabadhu. Ashhadu an laa ilaaha illallah. أشهد لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. Ahadi rabbiitiin raayii kee diggimti. Ahadii rabbiitiin irraa kadikkimti. Amma achi ittiin daggamu ittiin deebu. Amma achitti hin daggamu ittiin deebi'u. Yoo itti deebine nu mara kennaa kaansarii mataa nu haa qabu jedha. Itti deebine nu mara kennaa kaanseriin mataa nu haa qabu. Gizee torba takbiiraa jedhiitii dullatti san dubbisa dullatti siiri itti goote san. Kabiraa dullatti tana malee kabiraa jira. Keetti daggame yookaan keetti siiri itti godhe. Hin jiru, dullattiin jabdu dullattiin laphee ka gooda cinaa bitaa jala seentee qabdee jirti. Sanarratti Isiin dhiisii. akkasiitu barbaaddee. Sanarratti dhiisi. Gara yaatti anniisee bira deema. Idii rabbii sanarratti dhiisi. Sanarratti dhiisi. Rakkoon hin jiru. Takbiiraa ati dhagaye takbiiraa gizee bas takbiiraa gizee torba jedhi ati qajeelii dullatti ati dhiisi. Allahu akbar gizee torba daf. Allahu akbar. 1. Allahu akbar. 2. Allahu akbar. 3. Allahu akbar. 4. Allahu akbar. 5. Allahu akbar. 6. Allahu akbar. 7. Dullatti. Dullatti. Laphee irraa socho'i. Gara mataa alkoota laphee irraa socho'i. Laphee irraa ka'i. Ka'i laphee irraa. Laphee irraa ka'i. Laphee irraa ka'i. Akkanatti miti. Maal gootaree, maal barbaadda? Akki wanti barbaadu haa takkatti yallaa barbaada. Luka sii qaba. Luka cinaa bitaallee qaba. Naaf fedhaa qaba. Bakka san qabaa jiru. Naaf fedhaa qaba. Eh? Isiin affisuuf qabee qaba. Bakka san qabaa ijoollee, bakka isin siiriin goote san qaba. Qaba bakka san. Itti agarsiisi. Bakka qabde san. Bakka immoo xiqqeessa deema. Ya Allah. Kaa bakka barra kaa jilbatti mataa toosika gara mataa. Daf. Harkaan qaqqaba. Qaqqaba. Ijoollee lafa. Laphee isiitiif hagooda si waliin qaba. Aya. Laphee isaa qabi yalla. Socho'i. Qabaa si barbaachisa. Atummaa na socho'i. Socho'i, socho'i. Atummaa mataa keetiin socho'i. Maal qabaa si barbaachisa mi? Sik socho'i. Akkasiin jedhu. Dullattiin nan. Haga ammaa hagam itti kafalte birrii? Birrii hagam itti kafalte siriitti dalaguuf? Durayyuu yaaleera. Beeke, haga ammaa meeqa itti baafte? Gisee isiin mana bitatte illee durayyuu akka inni fuudhee isiin yaada gaarii qabdu akka argeerra. Kaan waalte jira? Kaan waalte jira? Kaan waalte jira? Hin awwaalle. Isitti awwaalee hin jiru. Annama baay'ee qabeera nan dandeettu. Anas hin dandeenye. Anas hin dandeenye. Wallaahi nama baay'ee qabeera. Isii callaa miti. Nama qabeeru. Nama naannoo jirutu gurbatti yoo maal dalayne gurbaa jaarsa isiititti. Isa akka waan godhanne akka inni jallatee jalje'ee hafu godhe. Ammayyuu isii waliin maraacheera. Irraan ba'ee na qabin. Irraan ba'uu gahee na qabin, akka xiqqoon na qabaatta. Qabamte amma. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Isallee gadhiisa. Gurballee gadhiisa. Intalallee gadhiisa jedhe yookaan hin salphatte. Dhagayi, hin salphatte yookaan maqaa keetti mammaa ganda keessaa galta hin salphatte yookaan dafi gadi dhiisa jedhe. Yoo maqaa kiyya hime addunyaan salphatte, wal qabsiisee wal nyaachisa. Kanaaf barbaadu. Kanaafuu hin barbaannu. Ati nama sharranyaadha. Maqaan barbaannu. Maqaa kee barbaannu. Ya Allah, gadi dhiisa jedhe. Ka irraa magaalaa, ka irraa qe'ee oofellee jira, na dhiisime. Xiqqoo na dhiisime. Ijoollee, hin qaladaa jirti, hin qaladaa jirti, garafa. Garafa, garafa, hin deema geessutti, dafa. Kazzaabatun mujrima namitti. Dafa. Mangalafina na dhiisaa, jilba irraa ol deemeera. Ilaalla. Mataa tosiki bakka qaama isii mararraa yoo ka'i. Iyyuu na qabaa, qabaan siqa malee dhahaan siquu nan dhayina. Ijoollee qaba. Bakka san. Ilaalla. Ijoollee, ijoollee. As na laala, ijoollee. Ijoollee. Laphee irraa qaba. Laphee fagoo irra qaba. Harka As laala ila. Akkan yoo dide immoo akkana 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 duwida garaa bakka maraa akka sochoosiin akka socho'u akka nafni garaa keessatti dafa. Sorra. Hidhanii jiran. Eh? Isii hidhanii jiran. Hidhaa isaa baga hidhani, baga hidhani. Baga hidhani, gaarii godhu. Sintu rakkise. Sintu rakkise. Dafi, yalla, gadhiisi jedhi, gadhiisi isaan gadhiisi. Laphee laafee. Laphee isii qabaa dhiibaati. Dhiibaa qabaa. Ela akkana godhaa jiru. Qabeera. Haa. Daf. Na laaffiftanii galaas. Na qabina. Na laaffisaniiranii. Amma tuutuun ofiin dubbii gabaabaa gadhiiftamu tana gad hin dhiiftu. Bakka hedduun na deemaniiranii. Hin dhiisaa. Ati na nyaataa jirta. Hin didde tanaan dura keessaa ba'uu didde moo hin sobde moo hin dhokatte tanaan dura? Lafeesii alanche ba'uu didee an jabeessee qabee intala tana aduutuu fedhaa akka qe'ee nu Qoy galchuuf qoy fedhu. mee kan natti himi bakka si fidan san bakka sitti qara'anitti keessaa ba'uu didde moo hin dhokatte moo hin deebite? Dhokadhe. Bakka hunda na fidan yoo isheen hin qaqqabu na laaffisee itti qabeeti. Laphee naqqisee ol ba'uuf qaba. Laphee irraan ol ba'uuf qabee hormaata sii keessa garagalee jira. Eegas isheetichi sodaatee si biraa deema dhaabee jidduu. Innillee jinni dullatti naan jee naan robseera. Jinni dullatti si jedhe. Yoo na qaraan yoo na qaraan quraanni homaa natti hin fakkaatu na raffisa. Kunoo anuu sitti hin qaraane akkamitti na biratti ajajamte ree? Ija kan keetiif bada. Ija kee keessaa iyyuu sheexana qabda. Sheexana? Bada. Ati ijji kan keetii waa qabaa bari. Ustaaza mee dhiifama wannaallee gaafadha obboleeyyan tiyya waa yaada kiyyaallee baay'ee badeera feetan dhiifama deemee. Mumtaaz kana rakkoon qabu. Dullatiinan mana keessallee gaggaragaltee haadha intala tanaa haadha gurbaa kanaa nama meeqa eenyu fa'a dalayde mi'ati? Hortee isii hunda qabe. Hortee haadha isii hunda qabe. Intalli tun baddoodha. Intalli tun yaada badaa qabdi. Waayyuu nan yaaddeetti. Warra kan kee waan qabe dawaatti godha jettee mucaa kana gorsiti mucaan jalaan fuudhu malee. Guyyaa meeqa na Warri bira jirtan kun Sheekatti Dullatii tana beektanii mi isin? Dullatii tana beektanii mi? Ani beekee mee waa hundaayyuu gaafadha maatii. Haadha isaa qabee qaalluu bira fidanii. Obboleeyyan Eega beekte eega beekte maqaan himina. Amma beekaan himina bakka. Dullatti namitti jaartiin nan eenyu faatti akka dalayde dafi himi. Dafi dafi maqaa isaanii warra itti dalayde dafi. Mana isaaniitti awwaaleera. Abbaa isaanii irraa jalqabee. Mana isaanii eessatti awwaalte? Abbaa isaa abbaan isaan hin beeku ijoollee tiyya malee jalliseera. Qabee jira. Qabeera. Haadha isaa ajjeesuuf qabeera. Haadha isaallee qabee qe'ee iyyuu baate amma qe'ee ol qe'een kiyya ta'eera. Ijoolleen isii qe'ee baqatteetti. Qe'ee baseera. Mucaan kun mataa qaba. Intalli tun badduudha. Gontala tana Naa galee naa galee naa galee naa galee naa galee naa galee naa galee. Dhageetta. Bakka eenyummaa kee naa galee. Nama meeqatu na dadhabee otommatu haasitatu na qabe. Nama garsuu beektan intalli tun musiibaadha fayyinaan na nyaatti. Qe'ee gara balleessiti ijoollee tiyya na harkaa baafti. Isiin qara na yaaddeetti mucaan jalaan fuudhu ishii mucaan jalaan fuudhu guyyaa meeqaa na shakkitee intalli tuni na shakkitee mana sani dhaqin jettee haganni biyya gale narraa gorsite. Eega sani itti jabeesse aduutu fedha. Isiin nama dharaati hin beeka. Malaan na seente. Dhageeffatu dullatti. Kanaafuu haadhatti illee goote, abbatti illee goote, obboleeyyanitti illee goote, obboleeyyan eenyu fa'a namni siirii qabu? Obboleeyyan amma luba isaaniititti awwaale waan qe'ee bassutti godhe. Qe'ee isaanii biilteetti. Amma biilteetti. Qe'ee isaanii mana guddaa moo mana xiqqaa moo qorqoorroo moo kamitti awwaalte? Qorqoorrootti awwaale. Bakka kam? Eessa bira? Gara barriitiin awwaale. Barri eessaa? Barri barcumaa irra dee'an tokkotu jira. Barri walaalanii abaanii jedhee tawwaale. Barri san baaniira amma homaa qe'ee hin jiran. Yaasee fixeera. Lamaan Milikkitaaf toora san maaltu jira? Toora sani barcumaa tokkotu jira kan itti hirkatanii taa'antu jira. Barri biraan jira. Isa san jalatti awwaalee. Waggaa meeqa awwaalte? Ka'urraa turaadha. Akka warraa tura. Hagam? Haadha tursiiseera. Gara waggaa 15 turteetti haati. Eega qabamtee turteetti. Dhibee isii olii gadi hin deeman. Kana mara kasi godhu kana mara kasi godhu hinaaffa. Qabeenya. Ati isa duraati wanta lammataati. Ta duraati. Jaarsatti illee goote. Ta duraati godhe. Haa, ati ta lammataati. Maannaa dhufe qabeenya itti tarakkaban. Maannaa dhufte, maannaa dhufte. Jaarsallee qabdee jaarsallee itti goote. Tokkoffaa isa qabee. Isaan nyaachifte moo obaafte? Nyaachiseera, obaaseera. Okay, ijoollee. Intala kana callaa natti hin fayyisina, wanta akkasiniidha. Intalli tun badduudha. Guyyaa meeqa abbaa isaallee hin yaala jettee karoorsa qabdi. Haadhallee hin yaala. Karaa yaala bashaatiin yaala. Warroota kenna abbaa keessan ka jallatee si wallaale fayyisa jettee furmaata naggooteetti. Guyyaa meeqa mana san dhaqin jaganni galee inni naggan galatanarraare atta dhaqxe jettee silkiin dubbisuu didde. Yoo silkiin inni nakkennu na jibbiti, asin galin je'ee dubbisee qe'ee galee baqataa jira je'eeni jennaan, sinuu bassuun fedha jette nama meeqaatti maqaa kiyya naa dhossaa jedhe. Adda bakkaan na baafte. Amma garuu qe'ee wal fixaa. Lakki, amma qe'ee kana ani bahullee hin danda'u, warra baaseeraa. Ani maqaa kee hin barbaadu. Amma gabaabinumatti jaarsa kee, jaarsa in nyaachifte. Jaartii hoo? Haadha hoo? Haadha gurbaa? Gaattu baasee nyaachiseera. Hortee isii akka hortee isii uleen godhanne godheera. Obboleeyyan hoo? Obboleeyyan immoo obboleeyyan dhiira moo dubartitti goote? Obboleeyyan hundumatti hunduma yaasee akkasiin qe'ee isiin dhaabanne. Haadha gurbaa maaltu dhukkuba? Eessa dhukkuba haadha gurbaa? Garaa keessa qabee, laphee qabee, dugda qabee. Odamee waggaa meeqa qoota dhibamte? Urga dhibamtee waggaa 8. Jaarsi hoo? Jaarsiin dhibamuu iyyuu gise gisee malee. Jaarsi daldalatuu malee ijoollee hin beeku. Ijoollee akka wallaalu godhee jira. Jaartii manatti galchitee iyyuu? Jaarsa itti hidhee jira na malee ka biraa hin beeku mana kiyya. Jaartii manatti galchitee iyyuudha? Jaartii manatti deebisee dhibamsiisaa, hin kuftii, hin kaatii, dhiyeenna qaalluu bira fidanii qorsatti kennanii hin fayyiti jedhanii isii bakka takka geessanii dawaan isii argamuu dideera. Coggaarraa osoo jedhanuu ammiila qabee jira. Isii itti jabaateera. Akka fooyyatti irraa hiikamu. Ana biratti illee na hiikamu? Si bira yoo fidan irraa hiikama. Ati nama ta'uu miti. Ati jahaana keessa baddeetta. Ija keetu ilaaluu hin danda'u. Ija keetu ilaaluu hin danda'anitti ka. Si bira finnaan. Si ilaaluu hin dandeettamu si bira geessinaan. Tamam. Gurbaa, waa biraa waan gaafatu qabdaa? Hin dabarsinaa jaartii? Waan biraa ka obboleettii kiyyaallee. Obboleettii ta'een maqaan? Ruqiyyaa. Ruqiyyaa hin dhibamti? Laa, hin dhibamtu. Bakka duniyaa kana wanda gooti harkan dhaabatu. Tamam. Qissa Ruqiyyaa maal, jaartii? Qissa Ruqiyyaa maal? Isaan Ruqiyyaan dalagatti. Nan gaafatina akaaka isii. Isii nan gaafatina. Isiin intallitu walii galtee qabdi. Amma kun ka warra kana waliin dhaye kulliin kama awwaalte san immoo ka abbaa nyaachifte, kaadha nyaachifte? Waa guddaa dalagameera beektu malee. Guddaa dalageera, dhufaatii guddaa nas gaheera. Ati wadda waggaa 15ti kanuma dalayda. Ani hara gaafadhee jira saara. Yalla, amma akki gootu. Yoo na haa ajjeesan jette malee, yoo sarakkoon haa argamu jette malee, ahadii naa seeni gadi dhiisa, jara mara keessa yuu hin bayaa jedhiiti ahadii naa seeni. Awwala intala tana keessa, intala tana gadhiisa jedhiiti. Dafi. Annabu waan ta'etti laphee qabuuf laphee si shaffane. Dhiifama, obboleessa kiyya, muddiin. Yeroo baay'ee abbaa wal lola beeytani. Ittiin qabne. Obboleessa kiyya Jaarsa kana intala tanaati. Jaarsa intala tanaati. Ha obboleessa keeti. Khalaas himte bar jaartiin himte obboleessoo bar. Khalaas jaarsatti hidhamee jira. Wanni kana godhu eega jaarsatti hidhame dubbiin waan hin gaafattu hin qabu obboleessa kiyya. Inni maqaan keeti. Ziyaad. Dubbiin qallaali amma. Jaarsaa fi jaartii na bira fida. Dhume dubbiin. Torba 2 booda. Tagbaabbaan? Ay. Okay? Homaa waan Okay. gaafii si barbaachisu. Himte namittiin bar manatti illee awwaalamee jira, jaarsitti hidhamee jira, jaarti haadhatti haadheetti godhanii dhume dubbiin maal gootu karaa olu. Ishee? Tamaam. Malaafiftani. Malaafiftani. Yalla, shahaada qabadhu. Ashhadu an laa ilaaha illallah jedhe. Labbee ishii qabi. Labbee jala waxxaree gobi guddisiitii qabaa. Laa isaatiin ajjeesin, isaatiin ajjeesin. Baga qissaan kee beekame isaatiin ajjeesin. Kee gabaabaadha dubbiin baxaam itti qallaadha kan kee. Yalla, qabadhu shahaadaa. Hin lixa. Hin Hin lixaa, hin lixaa. Mataa kee garagalee lixxa kasanu akkatti mataa garagalchite. Kabajaan deemuun barbeektu sila. Yaa Allah, qabadhu shahaadaa. Si haa garafani, si haa garafani. Waraana laphee keessa jiru. Bakka laphee isa waraana. Laafeera. Qabadhu shahaadaa. Ishee. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha illallah. an laa ilaaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulallah. Ahadii Rabbiiti. Ahadii Rabbiiti. Ka awwaalellee hin baasa. Ka awwaalellee hin baasa. Intala kana tana keessallee hin baya. Intala tana keessallee hin baya. Abbaa manaa jaarsa keessallee jaarsallee gadhiisa. Jaarsa isii. Jaarsallee gadhiisa. Haadha abbaa gurballee fira isaanii cufaa ka awwaalillee hin baasa ahadi Rabbiiti jara bara keessa iyyuu hin baya jedhe. Haadhaaf abbaa isaa fira isaa ka awwaalellee hin baasa. Irraa baasa. Yoo kana godhuu dhabe. Yoo kana godhuu dhabe. Torbaan tokko keessatti kaansariin na haa gombisu jedhe. Torbaan tokko keessatti kaansariin na haa gombisu. Ammaa achi ittilleen deebi'u ittilleen haara'umsu ahdi Rabbiiti jedhe. Ammaa achi ittilleen deebi'u ittillee haara'umsu Intalli ahdi tun Rabbiitiin ni guba. Intalli tun jinnillee budallee qabdu misi malee wanni hafe hin jiru. Hin qabdu. Jinni qabdu quraana fayyadamti. Isiin quraana Hin qabduumi immoo. fayyadamti hin qabdu. Hin qabdu na gubina. Na gubina. Yaa Allah. Eega yoo ati keessaa baatee fayyite jechuu isin. Hin fayyite. Hin fayyite. Hin fayyite. Dhibee biraa. Takbiira. Yaa Allah. Ijoollee taa'aa jirtimi. Ol gara teessisa. Eegattee ta'a arsinatti. Inni hirkatina irraa hiika irraa hiika irraa hiika teessisa irraa hiika gamada irraa hiika teessisa. Teessisa gamada irraa hiika. Yaa Allah takbiiraa gizee 7 jettet mirgaraatti kuffifta. Allahu akbar gizee 7. Irraa hin kaadha kaadha. Kai ta'i jedhan teessisa. Ta'i ta'i ta'i. Yaa Allah. Laafte dubbataan jirta. Allahu akbar. Teessisa teessisa. Ta'i. Dhagaa jirtaa dullatti. Hin laafee. Takbiiraa gizee 7. Hin laafeera. Ya Allah. Takbiiraa gizee 7 jedhiitii mirgaratti kuffisi. Allahu akbar. Siraa caqasa. Daf. Allahu akbar. Takka. Allahu akbar. Lama. Allahu akbar. Sadi. Allahu akbar. Afur. Allahu akbar. Shan. Allahu akbar. Jaha. Allahu akbar. Torba. dubbatame kun, wanni amma jedhame kun dhugaadha gurbaa. Haatellee amata 8 ol dhukkubsatte. Abbaa keetii fi warri keessa waliin beeku nama mara dhibama mana keessa. Ee wallahi. Tamam. Waan amma ta'e kana. Qeellee yaa'anii qeellee onsanii isaanillee dhukkubsa kanaan katama galanii ijoollee illee qabeenya hojjetuu diddee bakka waan qabdu hunda gadhiiftee horiillee achumatti rakkabanii deeman. Hayyee. Tokkochi namaa katamaa waliin galu. Isin irra shalaletta. Tamam. Amma akkinaa gootu. Warra keessan inshallah hin ergitaa, garuu waan ta'e kana nu beeynee jirra, ani beekee jira, namni si beeku mumkin ka dhagee jiraatu ni malaa, garuu waan kana waan sana ittiin dubbatin ishi. Maaliif wanni xiqqoo hassaasa anna galee jira. Amma achi akka hin dubbanne ishii waan kana akkanaa sofne. Wanni dawaa waan gartee barbaachisaa taate hin gootaaf, dawaatu jira. Ati biyya kam jirti? An Suudii jira. Khalas, Faaxumaa gaafadhu, dawaan hin jira, dirqama garatti waan yoo waa jiraatan laphirraa waan jiruuf dawaa san kenniif, dawaan dirqama ishii. Tayyib. Cufadhu. Yaa Allah, namni biroo ka dhukkubsataa jiru, nan dhukkubsataa jiru bana. Ka dhukkubsataa jiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ustaza, kami?